Galatoomi. Guys, barsiisnaan kana jechuus amma gama banaa gana Kiyyan baname dura gaheera guys. kan isaatu dura gahe isin galee Ofii kiyyan dura gaheeru guyyaa 3 obsesii guyyaa takkaaf akkana godhatu. kan isaatu dura gahe jechuudha. Inni kan isaa guyyaa 3 isa bira bule. Kiyya garuu har'ee gahee na eeguu ture taa'ee. Garuu aabni Nama gaafa tiichee. Laal wallahi maal akka ta'e I don't know, hedduu suspense ta'e. Yooyyaa ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota koo, akkam jirtanii? Fayyaa qabdanii? Ani fayyaan qaba, galata rabbi. Egaan dhiisaa, kuni wayiidha dhugaa rabbii, waan baay'ee takka nama gammachiisudha jechuudha. Maaliifiini, maasha allah, tabaarakallah, namni miira keessa galee sirba giiftiin amma shabbashaa jira. Doktor Aslii, waaw waaw, maasha allah, tabaarakallah. Doktor Aslii leenca lakkise, maasha allah, maasha allah. Ayi osoo hin jiraadhe alaa iyyuu leenca kennaafii ture. Maasha allah, dhugaa rabbii jechuudha. Waan baay'ee takka namatti tolu jechuudha. Jechuun bakka garaan nama hundaa jaallatee jira ijoollee kana, dhugaa rabbii jechuudha. Ani beeka, ani ana qofatu jaallate natti fakkaata. Lakka namni lafarra deemu hundi ijoollee kana jaallateera, dhugaa rabbii. Maasha allah, dhugaa rabbii walitti isaan haa dhiisu. Rabbi waliif umurii dheertuu isaaniif haa kennu. Mucaammoo akkasitti isaan surprise goote kana rabbi ishee haa eebbisu, yaa eebbifamtu. Na waan hambiste takka illee hin qabdu jechuudha. Waan makiin jaallattu illee hin beekti. Ibsaan akka jedhutti wanti hafee jira jedhaa jira. Gadi baasni malee ammayyuu hin sheema'e na fakkaata gadi baasuudhaaf. Gadi baasi ibsaa, maaliif gadi baasuu didde garuu? Maaliif gadi baasuu didde? Wanti hafee jira jetta garuu gadi baasaa hin jirtu, gadi baasuu qabda. Innaa dammoo kanuma isii taa'ee ilaalaa jira malee kan isaa banne haga ammaatitti. Maashaallah, maashaallah, dhugaa rabbi namni kana yaadee hojjate, dhugaa rabbi sammuun isaa perfect jedhama miti afaan jara haaraa san. Waan hin beekne fidachuun gadeedha barra, waan hin beekne keessa afaan dhaqee ammaa ni qoy. Inni bakka maaliif hin bakka of qabuun dadhabe malee. Of qabuun dadhabe. Waaw, maashaallah, dhugaa rabbii waan baay'ee takka bareedu. Laal, makiin lola kaasuu barbaadde indee kan koo qofa maa teessee ilaalta jettee balaa buuste. Maaliif kan kee qofa ta'e? Odoo makii taate amma teessee guyyaa 3 eegdi jettanii yaadduu isin hin eegdu. Makiin xiinxanii hin qabdu, wanna takka irratti daftee ilaaluu jaallatti. Yoona silaa qaata bantee odoo ishii ta'e. Garuu inni ilaala amma taa'eetuma ishii eegee dhuga. Ara maaskara diresii besma, maashaallah, tabarakallah, maashaallah, waaw. Maashaallah, baay'ee takka irraa bareedanii. Amma kan amma amma kana hunda jaallattanii kana hunda kan bittaniif jedhala argite. Isaan qanna'aa jira na fakkaata. Qinaatii keessa jiraachuun isaanii oolu hundee amma kana hunda jaallattu jechaa jiru. Na baay'ee takka nama gammachiisa, dhugaa rabbii, rabbii waliif isaan haa dhiisu. Gammachuu kana hanga dhumaatitti rabbi isaaniif haa taasisu. Maashaallah, nutillee keessaa nafne, faamilii isaanii bakka deemnu hundatti jaluma afarfataa jirra, barii biraa nafnu. FB yoo dhaqne numa argina isaan jalatti. YouTube irra yoo dhaqxan miti, YouTube ibsaa laalamee dhaqaate waan post godhu hunda isa biraa hin hambisu jechuudha. Faamilii dhugaa rabbi das nama jedhani. Jechuun namni takka wanta takka godhatee raawwatee, fakkeenyaaf makiyyee wanta akkantinii jedhee jechuudha. Maasha allah, amma caffaraa jiranii bakka itti gimmijatteetti. Amma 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 yoona an jirta guututti suuraan akkam jedhama, jaamboo jooteedha. Sirbi kun sirba jaamboo jootee dhaggee sirbaa jiranii. Innaa isa sirbaa jiran jechuudha. Already makiinis surreeffattee jirti. Surree fi jakkeettidha wantichi isaayi. Maashaallah, baay'ee takka bareedduudha. Dhugaa hedduu takka jaalladhee fi hedduu takka gammadee. Already galgala ani gizee sanan turre. Erga yeroon isaa irra darbeen arge. Maaliifin xiqqoo busy ture, galgala hojiirra ture sa'aatii duraatitti. Innaa dafeetiin hirribni na fudhattee deemte kaleessa, innaa kan jalaan ba'u jala oolee bula waan ta'eef jechuudha. Amma dadhabaan dhufe, bakka dadhabaan hin dhumatu waan ta'eef Dadhabaa dhufe. Sababa kanaan galgala yeroo sana hin argine. Yeroo sana na jala darbuu kootti hedduu takka gammad nan gammade immoo nan gadde dhugaa rabbi nin gadde inde. Ani barama waan gammachuun keessa jiru keessa koo jiruuf waan gammachuu qofa dubbadha argitani. Garuu yeroo sana na jala darbuu kootti baay'een gadde dhugaa rabbii. Innaa laakiin isaan gammaduu isaanii itti nan gammada. Innaa hedduu takka ofitti gadde jechuudha. Sa'aatii sana dhabamuu kan kootitti garuu immoo walaakiin maal gochuu danda'amaa miti. Isaan gammachuun isaanii hedduu na gammachiiseera. Innaa hanga kanaan boodaallee sarpiraayiziin keessan ittuma fufee ittuma fufee ittuma fufee ittuma fufee haa deemu jaalalli keessan immoo akkuma galaanaa akkuma daadhii akkuma booqaa isiniif haa ta'u isiniin jedha. Damma aan damma walalaa dammi walalaa nyaatamee hin quufamu miti damma damma beektan miti nyaatamee hin quufamu bar maaliif ammuma takka ammuma argitu ammuma argitu sitti mi'aa waan ta'eef nyaatatu namni damma nyaattanii beektan hoo jiraattan jechuudha. Ani damma yeroo xiqqoo kootti yeroo baay'ee nyaadhe innaa akkas damma innaadhuma isaan muran damma adii akkas qixxaasaa beektani caccabsadheetuma akkuma nama qixxaa nyaatutti caccabsadhee nyaadhe dhugaa rabbii jechuudha. Baay'ee nyaadhe damma. Hateefaa nyaataa ture jechuudha. Hatee nyaataa ture. Asitti immoo asliin gudii ta'e. Waa'ee aslii kana kottaa hin dhaggeeffanna. Ilma dhummuuga tii bar ilma adeera kiyyaati shanyii mootitii bar. Habiibti. Ati ganda warra Jawharii? Lakki an ganda warra Carcari. Ok carcariinoo ummata warqii nagaya? Dahaba namaa mootii dhiiraa. Fayyaa qabdaa? Nagaya wallah. Ganda keessanii fuudhuu barbaada amma. Ummaa rakkoon qabu sitti fuuna. Dhugaa. Atummaan nurraa fuutee moo? Manguddoon Odaa Bultum jalatti wal geettee manguddoon Arsiitiif manguddoon Carcar intala naa kennuu qabdi. Dirqama. Eh? Intalaa ati osoo waanuma feete nurraa argatte Eh. osoo silaa taate lubbuu tanaahuu nama baafsee sii kenninu yaane. Bulloo maqaan kee maqaan dhugaa eenyuun? Bulluma maqaan kiyya. Maqaan dhugaa Fooziyaadha. Fooziyaa. Fooziyaa eenyuti? Fooziyaa Husseen. Habiibti. Su'uudii hagam turte? Ture wallah su'uudi fi haga turaniif minda umrii tana waan gaafataniif aksara amata kudhanii achi garagale. Eban. Wallah. Maarree nasiibuma wal jedhu dabarse malee gaafa ani achi jirullee achuma jirta jechuun. Achumaan jira haadhan gaafasu asrii kajaan numan dhagaa ijoollee keessan taasitu nasiibumaan walirra nuuf fidini. Nasiibni nasiiba kana wal jala nu dabarse barnaati. Baxaam mi'asaazin nagar ነው. Ara rabbi walin nu fide. Ara rabbi walin nu fide. Garuu wal jala tarre jechuudha. Yaani amma erga Su'uudii gale waggaa kudhana waggaa Waggaa meeqa ture? Asuu waggaa 8 jira. Biyya baatii waggaa 1 baatii 6 turee dhufe. Waggaa 9 baatii 6 walii gala eega Su'uudii gale. Duuba akkamitti Jaarsa nagaa qabda qabda? jedhee namni waggaa 10 Su'uudii ture yoo tasa wal hiike malee akkamitti jaarsa dhaba akkamitti yaaddan isin waggaa marraan tilmaamtanii? What happened? Abbaa manaa qabdaatiin jedhan anaa miti garuu. Ani abbaa manaa kiyya hin qabu garuu gammachuun abbaa manaati wajjin jiraadhe gamma jirra.